Namni immoo bololli addunyaadhaa daangaatti dabre, fedhiin addunyaadhaa, fedhiin lubbuu daangaatti dabarte, ibaadaadhaaf achi bahee ibaadaa qaamaa qalbiin geggeessuu hin danda'u jedhe. Ibaadaan isaa hogguu ibaadaa qaamni qoftiin dhaabbatu, ta qalbiin bakka biraa kaaftu, ta qalbiin bakka biraa bobbaatu. Ibaadaa akkasii taati jedhe Ibnu Qayyim al-Jawziin rahimahullaahu. Kanaafuu arraba keenya haa eeggannu. Hogguun dubbadhu gaa nama biraattiin dubbachuu jira, isin ta duraa mataa kiyyattiin dubbachuu jira. Rabbi waan kanarraa akkana tiisu Rabbiin kadhadha. Dura ifii yaadachiiseetiin isin yaadachiisa je'eetiin eegale. Wanni kun waan bakka hunda amma tokkummaa islaamaa diigu jiru, waan dabree islaaminaa diigu jiru, arraba eeggachuu dadhabuun jechuun, muslimni arraba eeggachuu dadhabuun. Warra salafaa yoo fudhatte, warra salafaa yoonii fi fudhatte, arraba isaanii akkatti tiisan ni ajaa'ibda. Fakkeenyaaf, zabana nabiin alayhi salaatu wassalaam jiru keessatti munaafiqtoonni Aishaa intala Abi Bakriitu warra rasuulaa jechuu alayhi salaatu wassalaam isiitu Safwaanii wajjin badii dalagee jedhaniiti munaafiqtoonni facaasan dubbii. Rabbiin suuratu Nuur keessatti waa'ee kanaa bal'isee xiqqa ajaa'ibaa dubbate, akka muslimni waan akkasiitti hin dogoggorre bal'isee. Rabbiin hedduu ummata muslimaa komatee dubbate. Warra nabi alayhi salaatu wassalaam, intalti Abi Bakr Siddiiq naamusnisii dubbatamee munaafiqaan jechu ji'a tokko guutuu Rabbiin itti use. Ji'a tokko guutuu Rabbiin itti use, wahyi kan hin buusin jechu. Ji'a tokko guutuu dubbiin san deemte. Munaafiqtoonni dubbii san oofan olii gad ji'a tokko guutuu jechu. Dubbii ji'a tokko guutuu haasawamte kana keessaa bakki inni dubbachuu deemu qissaan dheertuudha. Dubbii ji'a tokko guutuu haasawamte tana keessa, ji'a tokko guutuu deemte tana keessa, nama muslimaa keessaa eenyuutu qooda fudhate? Dubbii sanirraa munaafiqatti eenyuu ida'ame? Nama sadii qofa. Madiinaa keessatti, magaalaa Madiinaa keessatti, dubbii tana ta ji'a tokko guutuu haasawamte keessa namni muslimaa ka qoodarraa fudhate nama sadii qofa. Nama sadii qofaatu isin hogguu Safwaanii fi Aayishaan badii dalagan ni agartanii? Hin agarre. Duuba kamitti waan hin arkin akkamii jechuu dandeessanii? Abalu zina godhe, abalu zina goota jechuun ragaa afur barbaachisa akka amantii islaamaatitti. Ragaa nama afur. Namni lama yoo arken tahu, namni sadi illee yoo arken tahu ni garafama akka shari'aa islaamaatti jechuudha. Namni afur isaanii bakka takka waliin taa'uu agarree miti beeka. Isaa mana sanii kaba mana sanii isaan lamaan malee namuun jirre achii gabba'uu garree miti beeka. Isaanii kallattiin badii walit dalagu agarree nama jiru nama afur yoo taate malee shari'aan hin hayyamtu waan san dubbachuma siin hayyamtu jechuudha. Abalus zinaa godhe, abalus ja'amee dubbachuu hin hayyamtu shari'aan shari'aa islaamaa keessatti jechuudha. Tanaaf nama sadii hawaasa guutuu bakka san taa'u haasawa torba ji'a tokko guutuu deeme keessa nama sadii qofaatu muslima keessatti ida'ame. Hatta Aishaa masaanuun siidhaatti hin ida'amne. Masaanuun siidhaa beerri Rasuulaa alayhi salaatu wassalaami, Rabbi isaanirraa haa jaalatu, isaaniis beerri Rasuulaatti hin ida'amne. Zaynabaa binti Jahash tan naan morkitu jetti Aishaan hogguu dubbattu, bareeduminaa fi nabii jaalala nabii keessatti. Tan naan morkitu, tan naan falamtu, tan naan dorgomtu jetteeti dubbatti. Aishaa irraa maal beeytaa je'ee Nabiin alayhi salaatu wassalaamii gaafate. Isii hamtuu yaaddu yookaan dalaydu yookaan waan akkanaa, waan gara kanaa, isii yaada gara kanaa qabdu ni irraa agartee takkaa ni beeytaa jennaan, ahmii sam'ii wa basarii jette Zeynaban. Gurra kiyyaan tiisa, ija tiyyaan tiisa. Ija tiyyaa fi gurra kiyyaa fi hin dhabaan, waan takka irraan beeku, hamtuu takka irraan beeku jette. Masaanuu siitii beekigaa. Amma saletta silaa dubbiin hambifanne arra waa naa taatee jettee ta silaa gad fudhattu masaanuudha. Masaanuun siidhaa Aishaan hamtu qabdi jetteen dubbanne jechuudha. Naamusa isaanii eegi, akkatti naamusa eeggatan, akkatti arraata isaanii eeggatan, akkatti wal eeggatan, kabajaan akkatti wajji jiraatan. Dila ummataa san keessaa, dubbii ji'a guutuu deemte keessaa, ji'a guutuu booda Rabbiin ummanni kun yakkan dalayne, inna alladhiina jaa'uu bil ifki usbatun minkum laa tahsabuuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Rabbiin suuraa san keessatti akka ajaa'ibaatitti muslimtoota komate, muslimtoota zigaale, lola jabaa loleeni. Yaada kana warri kaase jammuma isinirraa tahe ka maqaa tokko qabdan jechuudha. Ka maqaan isin tokko, munaafiqninis maqaan tokko barri salaataa ni soomana, keessaan kaafiraa haa ta'u malee, fakkaatee bulaa haa ta'u malee, ni salaataa ni soomana, islaamumarraa ijaama, kaafira keessan jiru yaadaan malee. Dubbii tana isiniif hamtuudhan seeyin, isiniif kheyrumaa je'een. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a tokko booda jarri sun, jarri lameen munaafiqtoonni badii walitti dalagan je'ee olola facaase sun qulqullii akka tahan Rabbiin ji'a tokko booda dubbate jechuudha. Silaa arra nu taate laata, hangam takka ololli sun deema, hangam takka dubbiin sun facaati? Namni tokko mataa kiyyarraa kaasi kani Aishaan irraa nagaya baatu natti hin fakkaatu. Mataa kiyyarraa eegali Aishaan narraa nagaya bahuu nu banne odoo zabana ammaa kana taate, zabanni sun odoo arra taate jechuudha. Isaan akkatti ifi eegumsa qaban laaligaa, akkatti ifi eegan, hanga takka ifi eegan, hanga takka dubbii naamusa itti godhan, arraba isaanii tiifatan, amantii isaanii tiifatan, akhiraa isaanii tiifatan eegu. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Maaliif hogguma dubbii dhageeysan san jeen Rabbiin, mu'mintoonni ka dhiiraatii fi ka dhalaatu dubbiin tun dubbii dhugaatii miti, dubbii kijibaati maan ji'inaa jeen? Dubbiin tun dubbii dhugaatii miti, dubbii kijibaati maan ji'inaa? Eega dubbii kijibaatiin ji'in, lawlaa jaa'u alayhi bi arba'ati shuhadaa, ragaa afur maaliif itti fiduu dhabdanii jeen? Eega kijiba jettanii kijiba murteessuu dadhabdan, maaliif ragaa nama afur, nama badii dalage, egaa sagaggaalummaa nama dalage nama afur malee ragaan hin tahu, namni sadi yoo dubbatanii garafama, maaliif ragaa nama afuriin maan dhufinaadha? Eega ragaa nama afuriin hin dhufin, isin kijibaa, isin kijibdoota jeen Rabbiin ummata mu'mintoota. Lawlaa je'ee itti deddeebisee akka ajaa'ibaa qote, akkasuma wajjiin jechuu laal. Kanam sadi malee nama muslimaa kan dhugaatirraan nama sadi qofaatu munaafiqatti ida'amee, aboo dubbiin tun allattuu jiraachuun ooltu je'ee haasawa haasawe munaafiqaa wajji, nama sadi islaama guutuu keessaa jechuudha. Akkasuma wajji kijiba jettanii maa ragaan bahinaa? Eega kijiba jettanii ragaan bahin, ragaa nama afur maa irratti hin dhiheessinaa jeen Rabbiin? Dubbii tana irratti akka jabaa homate jechuudha. Kanaafuu hawaasni sun hawaasa qulqullii, hawaasa filamaa ture. Akkasii wajjiin odoo sahaabonni jiruu, Anas ilma Maalikiin seeha, islaamummaa teeysan tanarraa har'aan tanaanii qiblaa takkittii malee waan takka hin beeku jee. Hogguu zabanni waa xiqqishoo as ture, odoo sahaabonni jiruu kan akka inni jiru kanaa Anas ilma Maalikiin seeha, sahaabaadha. Islaaminaa teeysan tanarraa anarraa qiblumattichi garagaluu kana malee waan takka irraa hin beeku jee. Ka jihaanni godhamu jiru, biitti kaafiraa cabsamtee qabatamu jirtu, bakka hunda waraanni islaamaa ijaaramee quraanaa fi hadiisaan bulu jiran, zabana san keessatti islaaminaa teessan irraa anarra qiblaa malee hin beeku jedhu. Saniifuu arraan tana hedduu diigama hedduudhaatu jira. Gaafa amantiin hin jirre irra naamusa qabna, irra ulfina qabna, irra safuu qabna hawaasa keenya kana keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf, jaarsumaa jaartiin tokko yoo wal lolan arraan tana biyya guutuutu haasawa bara. Jaarsumaa jaartiin tokko, abbaan manaa tokko fi haati manaa tokko yoo wal lolan biyya guutuu, nama lama, haadha manaa takkaa fi abbaa manaa tokko wal dhabe gaa. Gosti guutuu wajji kaateeti jaarsa kee kanarraa qabeenya walqixa sii fuuna, tan akkana sii goona, tun akkana ta'uu qabdi, ka waan kana murteessu abalu kana gosa guutuu, biyya guutuu wali bahe waan kana haasawa isa tanaaf jecha wal dhaban, jaarsaa jaartii wal lolteef jecha. Gaafa uummanni keenya soomana malee salaatan beeyne, dubbiin gurguddoo feete hattaa lubbuu namaa ta duutee hoo mangudduma wanni ganda keessatti haasawee fixaa bara. Har'a dubbummaan jaarsaa jaartii jidduun dhuftu bar waan baasa sitti ta'u ajaa'iba. Gandi guutuun san haasawa. Rabbiin waa'ee jaarsaa jaarsii keessatti وعاشروهن بالمعروف فأمسكوهن بالمعروف أو فارقوهن بالمعروف, hogguu jiraattan akka gaarii wajji jiraadha, yoo adda baatanis akka gaariitti adda bahaa je. Haala gaarii wajji jiraachuu, haala gaariitti adda bahuu dubbate. Kana keessa deddeebisee ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله ويرزقه من حيث لا يحتسب akkana jedhee Rabbiin sodaa Rabbii hedduu deddeebise jechuudha. Maal nu agarsiisa kun? Waan dhufu hunda keessatti sodaa Rabbiitiin deemuu. Waan dubbannu sodaa Rabbiitiin dubbatu. Eessaan jira, bakka tamiin jira, zabana kam keessaan jira jennee beeknee sodaa Rabbiitiin deemuudha nu agarsiisa. Kanaafuu naamusa haa eeggannu. Hawaasa naamusa eeggatu Rabbi nu haa godhu. Hawaasa waan Rabbiin dubbatu kana, waan ergamaa Rabbii dubbatu kana hojitti hiiku Rabbi nu haa godhu. Ka hamtuu irraa fagaatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin dandeettii isaatiin badii teenya Rabbi nu haa araaramu. Badii teenya Rabbiin ni danda'a, Rabbi nu haa araaramu. Ta dabaatte Rabbi nu haa araaramu. Ta fuulduraatirraa Rabbi nu haa teessu. Hawaasa walii yaadu Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa walii yaaduu miti, hawaasa walii yaadu Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa karaan tokkoo, ka garaan tokkoo Rabbi nu haa godhu. Hawaasa karaan tokkoo, ka garaan tokkoo Rabbi nu haa godhu. Rabbiin dandeettii isaatiin ka ummata duraa san tokko godhe, qalbii isaanii tokko godhe, tokko tahanii akka roorroo ofirraa dhorkan ka godhe arraas numa jira. Rabbi tokko nu haa godhu. Keessaa gubbaa teenya Rabbi tokko nu haa godhu. Waan nu jidduu jiru Rabbi nu jidduu haa baasu. Hamtuu Rabbi nu jidduu haa baasu. Rabbiin arraba keenya Rabbi nu haa tiisu. Qaama keenya guutuu Rabbi hamtuurraa Rabbi nu haa tiisu. Ijaa gurra keenya Rabbi hamtuurraa Rabbi nu haa tiisu. Hamtuurraa hawaasa fagaatu Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa tiifame Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa waa hundarraa tiifame, balaa hundarraa nagaya bahee Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya biyya nagaya Rabbi nu haa godhu. Biyya diiniin guddatte Rabbi nu haa godhu. Ta duniyaan guddatte Rabbi nu haa godhu. Hawaasa tokkummaadhaan dagaage, tokkummaadhaan gabbate Rabbi nu haa godhu. Tokkummaadhaan bakka barbaadu gahe Rabbi nu haa taasisu. Wal jaalalaan bakka barbaade Rabbi nu haa bakka gahuu barbaade gahu Rabbi nu haa taasisu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jibbansa walii Rabbi nu keessa haa buqqaasu. Tokkummaa Rabbi nu gataa dhaabu, tokkummaa Rabbi nu gataa jabeessu. Rabbiin waa dhabaa fi wal dhaba Rabbi nurraa haa fageessu. Maaqabii miskiinummaadhaa Rabbi nurraa haa kaasu. Maaqabii miskiinummaa iimaanaatii fi miskiinummaa qabeenyaatis Rabbi nurraa haa kaasu. Qalbii teenya, yaada keenya, arraba keenya, ija teenya, gurra keenya Rabbiin hamtuu irraa jijjiiree jireenyas Rabbi nurraa haa jijjiiru. Jireenya Rabbi nurraa haa jijjiiru. Jireenya jiruu dukkana hoyte tana Rabbi nu haa ibsu. Jiruu dukkana hoyte tana qalbii teenya karaa haqaatti jijjiiruudhaan Rabbi nurraa haa ibsu. Jecha keenya karaa haqaatti irratti jijjiiruudhaan Rabbi nurraa haa ibsu. Ija gurra keenya karaa haqaatti jijjiiruudhaan Rabbi nurraa haa ibsu. Dukkana jireenyaa tana Rabbi nurraa haa kaasu. Dukkana tana Rabbi nurraa haa kaasu. Dukkana tana Rabbi nurraa haa kaasu. Ifa Quraanaa Rabbi nu haa taphachiisu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.